Ashama harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan kun TV FIBT. FIB irraa odeeffannoo guyyaa irraa isinitti himuuf as istiidiyootti argamnee jirra. Hamma xumuraatti nu faana ta'aa isiniin jenna. Odeeffannoo guyyaa irraa isinitti himuuf faana kan turru Abbo Maqaasoo Muluu Asaffaa gama ogummaa teeknikaatiin seenaa lameen nu faana jira. Hamma xumuraatti nu daawwadhaa isiniin jenna. Yeroo gaarii. Muluu akkam jalqabneerra. Bareeda. Mee qabxiilee qaban irratti haa kaanu. Dhimmootuma as gara biyya keessaa fi akkasumas gara Filiippiinsitti as ceenaa garuma immoo Chaayinaa fi dhimmoota biyyoota garaagaraa hojii wal qabatee dhimmoota tibba kana jiran irrattis achi ceenee waan jennu qabna. As gara biyya keessatti gaafa as deebinu biyyoota ollaa Eertiraa hojii wal qabatee lolli akka waliigalaatti biyya kana keessatti waggaa darbe ji'oota kurnan darbaniif gaggeeffamaa jiru. Waraana Abuutii fi akkasumas waraana biyya keessaa wajjin walitti bu'iinsa uumameeni baqattoonni Eertiraa lafa Tigraay keessa buqqatanii akka jiran yookaan immoo baqattoonni naannoo sana durmaa qabanii buqqaatonni ni jiraatanii isaan immoo Itoophiyaa walitti qabdee akka jiraachisaa jirtudha kan beekamu. Sababa sanaan garuu isaan irratti miidhaan amma tibba kana qaqqabaa akka jiru waraanni sun gara sanatti waraanni sababa garaagaraatiin wal waraanamu kuni isaan irrattis miidhaan qaqqabsiisaa akka jirudha kan odeeffamaa jiru. Sirriidha akkuma kaastee kun qabxii keenya isa jalqabaati kan biyya keessaa akka kaasnu booda immoo waliigalteen yeroo ammaa kana Ameerikaa dabalatee UK fi Awustiraaliyaan taasisan waliigaltee yeroo waraana addunyaa lammaffaati as cimaa ta'e akka ta'e xiinxaltoonni kaasaati kan isaan jiranii. Inni biraa immoo pirezidaantii Philips jechuudha manni murtii yakka idil addunyaadha. Qorannoo irratti geggeessuudhaaf akka barbaadaa jiran gabaasni Aljeeziraa ni mul'isa. Yeroo qabaanne immoo qabxii biraas kan itti dabalu ta'a jechuudha. Amma qabxii jalqabaatti yoo hin deemne baqattoonni Eertiraadhaa kaampii Tigraay keessa jiran akkuma beekamu Eertiraa keessatti jechuudha. Yeroo baay'ee lammiileen biyya sanii sababoota bulchiinsaatiinis ta'uu danda'a sababoota garaagaraatiin baqatanii Itoophiyaa keessanii jiraatu. Kaampii Itoophiyaa keessanii jiraatu. Yeroo kanatti ammoo lammiilee hedduu lakkoofsaan hedduu ta'e akka jiraatan dhaabbileen humna namaa waa'ee mirga namaa falman kan akka Human Rights Watch faati yeroo garaagaraatti beeksisaa kan turani kaampiiwwan jiran hedduu keessa lammiileen Eertiraa Itoophiyaa keessa jiran jechuudha baay'eedha keessumayyuu gara kaaba biyyattii naannoo Tigraay keessatti kan isaan jirani amma immoo gabaasaa guyyaa har'aa baay'een wajji wal qabsiisee lammiileen achi keessa jiran kallattimaan ajjeechaan akkasumas gudeeddaan saamichi garaagaraa irratti raawwatamaa akka jirudha kan gabaafamaatu jiru kun ammoo akka cimaa ta'e gabaafamaatu jira yookiin yakki lammiilee kan irratti geggeeffamaa jiru rakka suukaneessaa akka ta'e kan inni ibsamaa jiru. Sadaasa 2020 irraa eegalee keessumaa hanga amajjii 2021tti loltoonni Eertiraa fi akkasumas humnoonni TPLF dawoo baqattoota Eertiraa iddoo Hatsaas jedhamu akkasumas iddoo mammoo Shimalbaa jedhamu sana seenuun isaanii gabaafamee jira jedha gabaasni kuni loltoonni Tigraay dhalattoonni Tigraay naannoo dawoo baqattoota jiran warreen Eertiraa sana irratti dhiibbaa haleellaa raawwachaa jiru akkasumas akkasaan iddoo sana irratti dhiibbaa guddaan isaan irra qaqqabu taasisaa jiru jedha gabaasni Human Rights Watch kuni. Lolli ji'a adoolessaa keessa naannoo kaampii kanatti baqattoota irratti miidhaan geessise kuni miidhaa waraanaa qofallee miti akkasumas gudeedamuun kun ni jira yaada jedhutu jira baqattoonni Eertiraa kumatamaan dawoo sana keessa jiranis akka dhiibbaan guddaan isaan irra jiru himataa akka jiranii fi qaamni Eertiraa yookaan ammoo bulchiinsi Eertiraa ammoo dhimma kan irratti deebii akka kennan hanga ammaatti rakkoon irra qaqqabaa jira dhalattoota Eertiraa irratti warra baqattoota keessa jiran keessatti Itoophiyaa keessatti rakkoon akkasii mudachaa jira kan jedhu gaaffii hin kaasne yookaan deebii hin kennine yaadni jedhu jira garuu himanni irratti banamaa jira. Human Rights Watch immoo dhimmi kun ilaalamuu qaba gama lamaaniin yaada jedhu qaba. Isumayyuu akkuma asiin duras nu yaadannu jechuudha Daayirektarri mirga namoomaa gaanfa Afrikaa Latishaa Baayidar jechuudha yeroo garaagaraatti ajjechaawwan lammiilee garaagaraa irratti Itoophiyaa keessatti deddeemanii wajji wal qabsiisee ibsota garaagaraa baasaati turuun isaanii kan yaadatamudha. Ammas kaampiiwwan ammaatti maqaa dhoofte kana jechuudha kaampiiwwan Hitsee fi Shimbaalaa jedhama kana keessatti yeroo darbeetti namoota 20,000 ta'an kaampii kana keessa akka turanidha kan himamu. Kanneen keessaa namoota 700 fi 7,643 kaampii keessaatti akka bahanii fi akka kaampii keessaa hin jirre gabaafameeti kan inni jiru jechuudha. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti gaanfa Afrikaatti jechuudha Komishinii mirga namoomaa waan kana kan inni baasi. Walumaa galatti akkuma amma kaastee qaamni gama lamaaniinuu jechuudha naannoo san keessatti keessumaayyuu
Reuters barruu biraa dubbii himaa TPLF obbo Geetachoo Raddaa haasofsiisee baasee wajji wal qabsiisee naannoo sanittan yakka kana kan raawwate yeroo san jechuudha lammiilee kana irratti kan raawwate loltoota uffata Eertiraa uffatan akka ta'e kan isaan kaasan qaamni biraa immoo qaamni gama mootummaatiin yookiin gama biraatiin jirus yaada garaagaraatti akka isaan kennaa jiran kan inni ibsee barruun Aljeeziraadha jechuudha. Kanaaf qaamni lammiileen Eertiraadha jechuudha. Baqatanii biyya isaanii irraa baqatanii kaampii kana keessa jiran irra jireessaan baay'inni isaanii jireenya gaddadduudha dhiyeessanii kan naannoo kanatti galanii jireenya gaddadduu dhiyeessanii naannoo kanatti galanii amma immoo yoo yakka kanaa kun irratti raawwatamu xiqqoo ulfaataa akka ta'edha gabaasni Human Rights Watch Commissionin gaanfa Afrikaadha kan baase kan inni akeeku. Kanaaf yaadichi garuu wal'aa yoo beekte dubbii himaan TPLF Geetachoo Raddaa akka jedhutti waraanni uffata warra Eertiraa uffatanii rakkoo kana kan uumaa jiranii gama sanaan cabsanii seenaa turan yaada jedhuun ibsee jira. Reuters akka gabaasetti garuu akka Human Rights Watch jedhutti ammoo waraanni TPLF biyya keessa jiranii fi waraanni biyya rakkoo kana akka uumaa jiranitti kan gabaase. Sirriidha. Maafi amma akkuma jalqee qaama naannoo kana keessa jiru qaama waraana keessatti hirmaate. Fakkeenyaaf wanti amma nu kaasaa jiru kun yeroo waraanni humni Itoophiyaadhaan naannoo san keessa jiran naannoo san jiraachaa turetti akka ta'ee fi amma immoo naannoo san keessan kaampii san keessatti fakkeenyaaf asiin duratti namoonni 7 du'ee akka ture yookiin kaampii san keessaa du'ee akka ture illee barruun tokko bahee ture. Eenyutu ajjeesee gaafiin jedhuuf tokko TPLF akka jettutti waraana Eertiraatu naannoo san waan qubsiifameeti tarkaanfii irratti fudhatee jedha. Inni biraa immoo saatalaayitiidhaan akka ilaalameetan namni baay'een naannoo san keessatti ajjeefamee akka jirus saatalaayitiin Imaajiner saatalaayitiidhaan argineera jechuudhaan Laatishaa Baadar ibsiteetti kan isheen turte jechuudha gama Tiwiiteriisiitiin. Kun walumaa galatti amma kanas ta'e san jechuudha qaamni naannoo san keessa jiru qaama amma himamaa jiru kanaan alatti qorannoon akka barbaachisullee gabaasa humna kaa'ee jira. Sirriidha garuu warreen baqatanii dhufanii dawoo keessa jiran sanaaf immoo eegumsi taasifamuudha qaba akkuma biyyaattis haa ta'u naannoo sana kan bulchaa jiru. Qaamni naannoo san jirullee qaamni biraallee amma qorannoon geggeeffamee illee akka kana kan raawwate hamma bira gamutti garuu namni naannoo san keessa jiraniif eegumsi ni barbaachisaadha. Baqattoota jarri kuni dawoo keessa jiranii namoonni hedduun akka yeroo sanatti waraanaan lubbuu isaanii hedduu galaafatame ni beekama. Miliyoonaan kan lakkaa'aman immoo akka sandoo sanarra buqqaanii baqatanii ni beekama garuu jarri kun ollaarraa dhufanii iddoo sana qubatanii jiranii kan dhufan immoo har'a erga lolli jalqabeeti miti duruma qabee waggoota dheeraadhaaf lammiileen Eertiraa keessa jiranu sababa dhiibbaa naannoo sana jirurraa kan ka'e baqatanii asitti hirkatanii jiran. Tigraay miliyoona 5 naannoo san dhiyaatu keessaa jedha kaampii san keessatti kan jiraatan lammiileen Eertiraa gara 10,000 olii ni jiru jedha akka biyyattuu ilaalle garuu gara 1,170 kan ta'an magaalaa Itoophiyaa bakka garaa keessa ni jiru garuu naannoo san keessatti 10,000 ol kan ta'an baay'een akka ta'an kaampii garaa keessatti faca'anii akka jiraataa jiran gabaasni kun ibsee jira jechuudha. Sanas ta'e kana lammiilee sitti baqatee fi yookaan nama si bira dawoodhaaf sitti dhufe kana tiksoonii fi eegumsa taasisuun barbaachisaadha jenna kan odeeffannoo taanutti jenna. Tole odeeffannoo taanuun gama biyya alaatti kan nuti utaallu biyya alaatti deemnee kunis xiqqoo dhimma yakkaati wajji wal qabata. Fakkeenyaaf akkuma beekamu manni murtii yakka idil addunyaadha teessoon isaa Neezerlaand godhateeti yeroo adda addaatti namoota yakka adda addaa hojjetan irratti qorannoo garaagaraa dhiyeessuudhaan investigeeshinii cimaa taasisuudhaan namoota yakka sana hojjetan gara sirratti dhiyeessuudhaaf adeemsa ittiin deemuudhaani amma immoo akkuma asiin dura ni yaadannu yeroo darbee ollaa keenyarraa jechuudha Suudaanii Umar Albashiris akka mana murtii yakka idil addunyaatti dhiyaataniif gaafatamanii akka isaan turan ni yaadatama. Manni murtii yakka idil addunyaadha yeroo adda addaatti jechuudha yeroo garaagaraatti namoota garaagaraa dhiyeessuun ni beekama. Fakkeenyaaf Koongoo yoo deemne yeroo waraana Koongoo fi Ruwaandaa jidduu turetti hoogganaa waraana san keessa turan nama Terminator jedhamuudhaanis waamanii maqaa Terminator jedhamuudhaanis ni beekamu. Nama kanas Bosaakaa Natang jedhamu isaan bara 2009 keessatti jechuudha International Criminal Courtin yeroo san barbaadaa ture ni yaadanna. Amma immoo Pireezidaantii Philips jechuudha Pireezidaantiin Philips yakka qorichaa yookiin drug baala nama sammuu nama haduuchu isa jedhamu san naannessu jedhamuun lammiilee adda addaa namoota garaagaraa ajjechaa cimaa irratti raawwatanii kan isaan himatamanii sarratti kan dubbannu ta'a. Sarratti kan dubbannu baruma aangootti dhufan namni kun pireezidaantiin
Philips Roodaarg jechuudha. Yeruma jalqaba aangootti dhufan bara akka faranjootaatti 2016tti yeroo dhimma hojjechuuf irratti xiyyeeffatan labsan jechuudha. Akkuma paartii isaaniitti jalqaba irratti namoota baala sammuu nama haduuchuu naannessan kan irratti tarkaanfii fudhachuu akka barbaadan poolisoonni biyyattiillee warreen kana ari'anii qabanii akka isaan seeratti dhiyeessuu danda'anii fi ajjeesuu yookaan balleessuu akka isaan danda'anitti akeekanii hojjechaa akka turanidha kan himamu. Kanumaan ICCnis dhimma kanarratti namoota hedduu sababa kanaatiin akka isaan lubbuu isaanii dhaban taasisaniiru yookaan akka isaan qaama miidhaman taasisaniiru kan jedhu daa'imman dabalatee akka lubbuun namoota hedduu baduu taasisaniiru jechuun akka himanni guddaan irratti banamuuf kan gaaffii dhiyeesse jechuudha. Akkuma kaastee namni kun jechuudha akkuma gara aangootti dhufeen yeroo aangootti dhufu jechuudha bara 2016tti yeroo filannoodhaaf gaggeeffamaa ture booda akkuma dhufee bara 2006 waxabajjii keessa jechuudha waxabajjii 30 bara 2016tti teessoo aangoodhaa argatuudhaan pirezidaantiidha kan isaan ta'anii booda adeemsuma san keessa jechuudha yeroo gabaabaa keessatti sababa qoricha baala nama hadoochuu adda addaa ni balleessina jedhuun lammiilee garaagaraa hedduu akka balleessan kan himatamanii kaatolikiin yookiin hoogganaan kaatolikii biyyattiidhaallee jechuudha gocha kana gocha duguggaa sanyiiti jechuudhaan yeroo garaagaraatti akka himataa turanis kan ibsamu walumaa galatti namni kun jechuudha akkuma ati jalqaba kaastee adeemsota ittiin biyya bulchan keessaa tokko qoricha kana balleessuudhaaf yookiin waan kana balleessuudhaaf jedhaniiti kan isaan deemanii namoota waan kana raawwataniifis maallaqa kafalaa akka turan kaashii adda addaa harkaanis kennaa fi akka turan ni himamu. Badhaasallee kennaa turan namoota kana kennanii fi namoota waan kana balleessan namoota waan kana raawwatan jechuudhaan walumaa galatti jumlaadhaan keessumaa gosoota muraasa fa'a jechuudha irratti xiyyeeffachuudhaan waan kana raawwataa akka turanidha. Yakkoota yoo xiqqaate yakkoota 204 abbaan alangaadhaa irratti qabadheera jechuudhaan international criminal courtitti himateeti kan inni jiru. Walumaa galatti namni kun jechuudha yeroo garaagaraatti yakkoota adda addaa raawwachuudhaan yakkoota kana cimsanii itti hojjechuudhaan yookiin itti deemuudhaan akka manni itti banamu taasisaniitti kan isaan jiran. Garuu bulchiinsa isaanii jalatti kan bulu gorsaan seeraa isaanii pirezidaantichaa jechuudha. Yakkaan himatamuu pirezidaantii kana hin fudhanne yookaan ammoo himatamuu akka hin qabnetti yookaan gurrayyuu hin kenninuu fi himata kanaaf yaada jedhuun ofirraa dhiibaa jiranii maaliif haalli amma adeemamaa jiru waraana sammuu baala sammuu nama hadoochuu jedhuun akka kanatti himatamuun sirriis miti adeemsa seeraas miti yaada jedhuun kan isaan himatanii garuu lubbuun namoota darban ammoo lakkoofsi isaanii hedduudha gabaasni garaagaraa kan baasu innumti sunuyyuu gahaa akka ta'e namoonni dhuman sun gahaa akka ta'etti ICC'n kan himu garuu dhaabbanni mirga namaaf falmu ammoo lakkoofsi namoota hedduun darbanii yookaan lubbuun isaanii darbe lakkoofsi isaanii hedduudha gara kanatti siquu danda'a jedhee hanga 27 hanga 30 akka siquudha kan inni gabaasu 2017 irraa poolisiin biyyattii akka addunyaaf gabaasetti walii galaan ammoo 16 hanga 355 ta'a jedha lakkoofsumtichiyyuu addaan itoo ba'ee ICC'n himata isaafiyyuu cimina argachuu ni danda'a jedhutu jira akkasumas 2020 keessa ammoo gabaasni mootummoota gamtoomanii UN kan baase ammoo hanga namoota 800 fi 600 ga'uudha kan lubbuun sababa kanaan galaafatame han jedhutu jira. Wantichi yoo ol ilaalte Human Rights Watch kan ni gabaase ammoo 27 hanga 30 jechuun himataan caaluyyuu irra isaanitti fiduu danda'a jechuudha baay'ee guddaadha. Nama kana fakkeenyaaf yakka isaan raawwatan kana rakkoota ammatti kaase kana namni hagana ajjeesuun cinatti daa'imman hedduu ajjeesuun cinatti biyya isaanii jechuudha guutumaa guututti bara 2018 Philips memberii yookiin immoo miseensummaa ISIS keessaa baasanii jiran. Kun ammoo maal agarsiisa tokko aangoo isaaniitti fayyadamuudhaan yeroo aangoo isaaniitti yakka hojjetaniif illee dhaabbilee idil addunyaa jalaa dhiyeessuu hooggantoota baay'ee biratti kan mul'atu akka ta'e kan irraa hubannu. Inni biraa ammoo yakka kana jechuudha fakkeenyaaf yakkoota amma kaasne kanaan namoonni gammachuu isaanii kallattii adda addaatiin ibsataa akka jiranis argeeti kan an jiru fakkeenyaaf bara 2017 keessatti ijoolleen lama kan jalaa duute dubareen Loora Paasik jedhamtu waaqni ni jira dhugaanis ni dhufa hin dhokatee hafu ijoolleen kan koo kan sababa kanaan ajjeefaman bara 2017tti yeroo gabaabaa keessatti yoo namni kun mana murtii idil addunyaatti dhaabbate haqa isaanii argachuuf ni deemu jechuudhaan Aljeeziratti himaniti kan isaan jiran jechuudha. Namoota yakki isaan irratti raawwatame maatiin isaanii
kumaataman lakkaa'aman keessa nama muraasa qofatu himanna kana irratti akka baneedha kan himamu. Namni hedduun hundi isaanii warri rakkoon irratti qaqqabe maatiin jaraa jechuudha. Otoo himata banatanii rakkoon kun kanaa oliyyuu ta'uu akka danda'uttidha kan tilmaamamee jiru. Aangawoonni Filiippiis qorannoo gaggeessan garuu himatichaa fi waan dhugaa qabu yookaan immoo waan bishaan kaasu akka hin taanettidha kan isaan gabaasanii turanii deeggartoota isaaniiti jechuudha jarri kun yookaan isaan wajjin pirezidaantii sana wajjin rakkoo kana keessatti warreen hirmaatan jedhamuu ni danda'anii ICC falmaa jiran jechuudha gara tokkoon maalii fi himanni sun isaan yakka sanaa fi odeeffannoo isaan funaannatan akka warreen kan qaamoleen garaagaraa mirgoota namaa fi warreen falman sunneen qabataman kan isaan odeeffannoo walitti qabatan sanaan bu'aan qabu hanga kanatti miti yaala jedhuun kaasu aangawoonni Filiippiis tokko immoo kanaafuu namoonni sodaasanii baqatanis jiranii warreen seeratti as baanii ni mannis akka jiranidha kan gabaafamu lakkoofsichi kanaa olillee yookaan himatni suniyyuu kanaa ol deemuu danda'a hedduun nama rakkoon irra qaqqabeetu himatatti as bahe yookaan akka seeratti qaqqabsiise yaada sana yan jedhus jira. Kanaaf walumaa galatti pirezidaantichi kunis maybe ni dhiyaatu mana murtii yakka idil addunyaatti ni dhiyaatu danda'u jechuudhaan kan xiinxalanis ni jiru. Walumaa galatti akkuma jalqaba irraa kaasee bakka adda addaatti jechuudha pirezidaantota biyyoota garaagaraa fakkeenyaaf kan Suudaan Umar al-Bashir yoom garas fudhatamuu danda'u kan jedhus kan yaadatamudha. Inni biraa kan Koongoodha jechuudha. Isaanis yoom achitti dhiyaachuu danda'a kan jedhanis ni jiru. Pirezidaantota kanneen irratti yakki yeroo garaagaraatti kan itti dhiyaatu yakka isaan raawwatan saniin lammii isaaniitiin aangoo isaanii san fayyadamanii lammiilee nagaa yeroo akkasitti galaafatan dhugaan ni qal'atti malee maal taate injirtu akkuma jedhan sanii kanaaf yeroo eeggata malee hinaaf kanaaf garuu waan nama barsiisu qaba hooggantoonni biyyoota garaagaraa bulchanu dhiibbaan isaan hawaasa isaan irratti taasisan dhiibbaan isaan lammiilee isaan irratti taasisanii karaa seera qabeessaan haala deemuu dhabuun isaanii yeroo masaa eeggate Ina maafi wanti hundinuu fakkeenyaaf amma yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Irra jireessaan yeroo ammaa kana yeroo teekinooloojiin deemee yeroo daataan wantoonni adda addaa arkaayif ta'ee taa'u kanatti yakka hojjettee eessa dhiyeessuu hin dandeessu. Garam illee baqachuu hin dandeessu yeroodhaaf tole mul'u amma qabxii keenya isaatti taanutti kan dabaru ta'a jechuudha. Ammas odeeffannuma biyya alaatti argannetti kan nuti dabaru keessumaayyuu waliigalteen yeroo ammaa kana United Kingdom, Ameerikaa fi Awustiraaliyaan dhimma nageenya irratti waliin ta'uudhaan garba hundii fi paasik irratti socho'anii akka olaantummaa chaayinaadha ofirraa qolannootti hin dandeenye wajji wajjanna jechuudha waliin mallatteessanii jiranii chaayinaan kun mataa bo'ooti taate biyyootuma addunyaa hundaa fi mataa bo'ooti taate fakkaata wal gargaarsi biyyoota kanaanii biyyoonni kunneen warreen gurguddatanii baay'ee warreen cimanii keessumaa Awustiraaliyaan faa qabeenyaan biyyoota cimanii guddatanii deemanii garuu ammoo chaayinaa irratti duulli taasifame kun cimina waggoota kurnan darban kan keessatti chaayinaan gama humna waraanaa isheetiin cimaa dhufuun ishee jarreen kun akka isaan waliigalan taasisaa jiraachuudha kan dubbatamu. Kanaaf waliigaltee kanaan cimina ishee sana laaffisuudhaaf waraanni biyyoota gurguddatanii kun kallattii garaagaraan isaa walitti falmuun isaanii hinuma beekama garuu wal dhiibbaa walirratti taasisuun isaanii Ameerikaan teekinooloojiidhaan akka jara sana deeggartu waliigaltee akka isaan waliif mallatteessan chaayinaa irratti duulaa akka jiran kan ibsamu ibsa hooggantoonni biyyoota sadanii baasan kunneen tokkummaan isaanii kun ammoo naannichatti nageenya guddaa akka fiduu danda'uu fi waliigalteen isaanii cime rakkoo isa achitti uumamaa jiru sana furuu akka danda'uttidha kan isaan waliigaltee. Sirriidha biyyoonni lamaan kun maqaa Aquas jedhamuun kaasaniiti moggaafataniiti kan isaan jiranii. Aquas jechuun Awustiraaliyaa, United Kingdom fi USA jechuudha. OIN lachuufuun fayyadee jechuudha gamaa gamanatti. Biyyoonni sadeen kun akkuma beekamu dhimmoota akka artificial intelligence akkasumas saayibarii teekinooloojiiwwan jajjaboo ta'an irratti waliin hojjechuudhaaf akka walii galan kan gabaafamu. Erga waraana addunyaa lammaffaati as jechuudha. Qindoomina nageenyaa kun isa guddaadha jechuudhaanis qaamoleen xiinxalan inuma jiru. Keessumaayyuu michoomni biyyoota kanniini sadan kanniini biyyoota baay'ee keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf chaayinaan hamma akka fagaattee fi hammam akka sodaachiste. Fakkeenyaaf yeroo darbe yeroo walgahii G7
fi neetoo irratti jechuudha. Chaayinaan yeroo isaan ittiin qoqqobbii irraa kaafu osoo hin taane yeroo isaan itti sodaa Chaayinaan cimina isheen qabdu sodaatan sana lammiilee baay'ee waraanatti leenjisaa jirti. Miliyoona kan ta'an warra hidhatee qofa ijaaraa jirti. Akkasumas gama teekinooloojisiinis fagaattee jirti. Biyya kana ofirraa qolachuudhaaf dirqama walitti gurmaa'uu qabna jechuudhaan kan isaan ibsanii. Walumaa galatti neetoonis fakkeenyaaf yoo qaamni amma kun fakkeenyaaf waliigalteen ammaa kun gama qaamni lamaan sadan kanneen cime neetoonis paaworii isaa gadi bu'uu danda'a kan jedhullee ni jira. Garuu ammoo hammas deemuu danda'anii kan jedhus ni jira. Hammas deemuu hin danda'an kan jedhus ni jira. Walumaa galatti humni galaanarraa kun akka kanatti sodaatamuunsaa yookaan ammoo nukilaara gabbate sana akkamitti ittisuun danda'ama yaada jedhuufis achumaan kan isaan kaasan hin qabu. Humni galaanarraa kun yeroo baay'ee saffisa guddaa qabuu fi akka jabaa ta'edha kan odeeffamu. Waraana cimaadha jedhame caalaa akka inni humna qabuttidha kan ilaalamu. Chaayinaan immoo isa sanadha kan isheen ijaaraa jirtu. Kanaaf addunyaaf kan isheen humni galaanarraa faayidaawwan hedduu qaba. Fakkeenyaaf jajjabinni akkuma kaaftee saffisaanis galaana irratti wanti ta'u galaana keessatti waan ta'uuf baay'ee tokko strong yookiin baay'ee tokko cimaadha. Kana keessatti teekinooloojii kanatti kan fayyadamu immoo yeroo irra jireessaan biyyoota akka Ameerikaa fa'aa malee biyyoonni akka Awustiraaliyaan turre. Garuu ammoo Ameerikaan as biratti gaheen isheen taphattu teekinooloojii kana dhiyeessuudha. Teekinooloojii kana eenyu dhiyeessiti? Awustiraaliyaa dhiyeessiti jechuudha. Awustiraaliyaan teekinooloojii kana fayyadamtee teekinooloojii Ameerikaan dhiyeessituuf kana fayyadamtee waan kana yookiin achirrattan wanta jedhamu kana kan isheen buuldi gootu jechuudha. Awustiraaliyaan addunyaa marraayyuu humna waraanaa galaanarraa qabaachuu isheetiin yookaan gabbisuu sana qabaachuun torbaffaarra akka isheen jirtu ni himama. Biyyoonni asiin dura waan kana qaban biyyoota muraasa. Kanaaf teekinooloojiidhaan Ameerikaan ishee bira dhaabachuun ishee ammoo akka isheen hojii sana saffisiistu yookaan ammoo sana laaffisuu dandeessu ni gargaara jechuudha. US humna isa kana hin qabdu qophaa ishee kan jedhus gaaffii bira ta'uu danda'a. Biyyoota of bira hiriirsuun ishee maa beektaa fakkeenyaaf biyyoota isin of biratti hiriirsaa jirtu kuni humna galaanarraa kan qabu biyyoota akkamii fayyadni biyyoota akka Raashiyaa, Indiyaa, Chaayinaa, Faransi fa'aadha. Biyyoonni kunniin irra jireessaan biyyoota gara galaanaatti dhiyaatan fakkeenyaaf Indiyaa fudhachuu dandeenya. Indiyaan Paasifik yookiin galaana Indiyaadha itti dhiyoodha Indiyaan. Baay'een tokko naannoo san keessa jira jechuudha. Humna guddaa kan qabamu naannoo san irrattan Yuunaayitid Kingdamii fi Awustiraaliyaa akkasumas Ameerikaadha. Ameerikaan kallattumaan Paasifikiin dabalatee bakkoota adda addaatti humna guddaa ijaaruudhaanis yeroo garaagaraatti ni sodaatamti. Yeroo darbe fakkeenyaaf dhimma kanaa wajjin wal qabsiisee jechuudha. Kooriyaan kaabaa fi Kooriyaan kibbaallee yeroo nukilaara dhukaasuudhaan yaalii taasisan torbee darbe keessa qaamoleen adda addaa walgahii garaagaraa taasisaa turan. Fakkeenyaaf Jaappaan fa'aa jechuudha. Ameerikaa ofitti dabaluudhaan yeroo walgahii taasisaa turan jechuudha. Kim Jong Un nukilaara oomishaa jiru kanaan dhiibbaa nurraan geessuu danda'a jechuudha. Yeroo sodaa keessa seenanii isaan turanidha. Amma walumaa galatti qaamoleen amma idil addunyaa kana keessatti waliigaltee akkanaa taasisaa jiran jechuudha. Biyyoonni kunniin humna galaanarraa kana itti fayyadamuudhaan qofa osoo hin taane hamma teekinooloojiidhaan fagaatanii fi hammam deemanii galaanillee walumaa galatti dachee dhiisanii dachee Afrikaanota yookiin waan biraa uumama kana osoo hin taane dachee kana fixanii jiran amma gara hawaattis darbanii jiran ni yaadanna. Antaartikaa irrattis yeroo darbe gabaasa argeen ture. Antaartikaa irratti humni guddaa ijaaruudhaan Chaayinaa fi Ameerikaan dorgommii daldalaa guddaa keessa seenanii akka jiran cabbii irratti jechuudha. Hammas fagaatanii deemanii akka hojjetaa jiran. Kan lafaa fixanii gara qaama kan irratti darbanii Awustiraaliyaan akka isheen ijaaraa jirtu kanarratti Ameerikaan nageenya naannichaa eeguudhaa fi baay'ee murteessaa akka taatetti xiinxaltoonni illee kan isaan dubbatanii jiranii. Ameerikaan meeshaa waraana galaana kanarraa kan hojjettu yoo taate illee kanneen mirga abbaa qabeenyummaa duraan warreen qaban sana waggoota 50 booda akka qooddachuu taasisuu danda'a yaadni jedhus jira. Kanaafis egaa yeroo booda Awustiraaliyaan doolaara miliyoona 50 kan piroojeektii kana humna waraana galaanarraa kan ijaaruudhaaf akka barbaachisu
barbaachisus kan Faransaay wajjin walii galtee akka walii mallatteessitis kan yaadamu kan itti yaadamudha jechuudha. Kanaaf deeggarsi teekinooloojii Ameerikaan taasistu kuni humnoonni qabeenya kabraa qaban ammoo akka isaan humni isaanii cimatee ofii isaanii ijaaranii Chaayinaa harkaa baasuudhaaf tattaafatanidha kan taasisu. Sanas ta'e kana biyyoonni guddatan kun xiyyeeffannoon isaanii inni guddaan kallattii waraanaa biyyoota kaanii yookaan humna waraanaa biyyoota kaanii laaffisuudhaan US cisteen bultu halkanii guyyaatti dhamaa. Beektaa Chaayinaan galaana irratti jechuudha. Baay'ee tokko fagaatteerti. Naannoowwan akka Vietnaam fudhachuu dandeenya. Naannoowwan akka Philips, Japan yeroo garagaraatti wal dhabaa turteetti Chaayinaan qaama kanneen jechuudha biyyoota kanaan wal dhabdee biyyoota kanaan taasisuun cinatti amma galaana irratti marsiteeti kan isheen jirtu jechuudha. Bakka adda addaatti marsitee humna adda addaatiin cimtee jirti baay'ee tokko of fageessiteeti kan isheen jirtu. Kanaaf Chaayinaan dhugama sodaatamte. Sababiin isaa asiin dura fakkeenyaaf biyyoota sodaataman biyyoota humna guddaa qaban Ameerikaa sodaachisan keessaa Chaayinaan jalqaba. Kim Jong-un yeroo garagaraatti waluma falmaa jiru yookaan hin mari'atu mariin isaanii siikatti ni hiikamu. Ni sodaachisu. Kanaaf humni galaana irraa kun murteessaa ta'uudhaan saffisaan deemuu isaatiin akkasumas mirga abbaa qabeenyummaa irratti argachuu akkasumas wantoota garagaraa fageenya dheeraa deemanii to'achuudhaan dinagdee isaanii ittiin cimsuudhaan kompiteeshiniin isaan gama galaanota adda addaa irratti taasisan baay'ee tokko cimee deemaa jira jechuudha. US kanumaa fi abbaa qabeenyummaas humna qabdus achumaan mirkaneeffachuudhaaf kan isheen itti dhama'aa jirtu. Kanaaf biyyoota kaanis akka ishee wal bira of jala hiriirsaa jirtu kan fakkaatu kanumaan odeeffannoo keenya goolabna. Ayyee. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan odeeffannoo FIBT odeeffannoon keenya kana fakkaata. Qophiileen FIB hafan itti fufu isaan waliin turtii gaarii isiniif hawwina. Muluu Asaffaa fi Abboo Maqaasa turre. Yeroo gaarii.